Rakkaa lamaan salaatuudhaan Rabbiin isa fure. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Namtichi tokkotu gaaf tokko ture. Akka ijoollee zabana ammaan tanaa kana magaalaa keessa akka ijoolleen ammaan tana baajaajiin dalagattu kanatti inni magaalaa keessa fardaan dalagata. Farda kanatti gaarii godhee duubaan itti hidhee farda kana magaalaa keessa dalagata. Hi dalagaa garuutu inni wanni inni dalagu nama kana fuudhee nama ajjeesuudha. Akka nama hojii jirutti gaala kana farda kanaan magaalaa keessa deemee nama kana kottu bikka iddoo kanaatiin si geessaa jedhee fuudhee iddoo itti nama ajjeesu san nama geessa ture. Yeroo tana akkuma tasaa arraan tana namticha wayii kan hariiroo Rabbii wajjin wali qabu isa mude. Yeroo tana namticha kana abboo eessa deemta? Iddoo kanaa deemta, iddoo kanaa deemta, iddoo kanaa deemta jedhee magaalaa keessa dhaabbatee itti lakkaawe. Itti lakkaawee iddoo kanaatiin deemuu fadha jedheeni kottu yaabi jedhee farda isaa yaabbachiisee isaan kutte gara inni silaa deemuu fadhe san dhiisee jogola wayii iddoo itti nama ajjeesaa ture san geesse. Osuma deemu jiru osoo fardarraa gadi hin buhin mataa wayii mataa namaa kana kan cicciramee jiru mataa namaa kan mummuramee jiru lafatti arke. Yeroo tana namtichi innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Abboo maali kuni? Kun marti maali? Ilmi namaa dudu'ee kan as ciisu kun maaliif jedhee namticha kana gaafate. Gaafatee jennaan abboo ati waan akkana haasa'uu dhiisi amma atuu saniif deemtaa iddoo ta'e dhuftee hoottuu gadi gabu'i waan keenii harkattaa jedhee namticha as fudhate. Yeroo tana namtichi rifatee abboo yaa namticha kana na eega najjeesuun kee hin oolle hagumaan rakaa lama salaatu naaf obsi jedheen naaf afi jedheen. Rakaa lamaa miti 12 salaati jedheen siif hin obsaa garuu duuti kee hin oolu har'a ajjeefamta qofa jedheen. Yeroo tana inni achi garagalee rakaa lama hidhate. Rabbii ofiitti iyyate. Yeroo achi garagalee Allahu Akbarii duraa Allahu Akbar jedhee inni hidhatu. Allahu Akbariin inni hidhate tun daftee dheeyxee samaa'ii takkaffaa dhodhoyte. Yeroo inni Allahu Akbarii lammaffaadhaa jilba qabachuudhaaf Allahu Akbar jedhee jilba qabatu. Allahu Akbariin tunis qaaxa samii lammaffaa dhoytee wulaa samii lammaffaa dhadhoyte. Yeroo inni gadi bu'ee ol je'ee gadi bu'uudhaaf Allahu Akbar jedhu Allahu Akbariin tunis qaaxa ulaa samaa'ii sadaffaa dhadhoyte. Yeroo inni ol deebi'us Allahu Akbariin tun ulaa afraffaa dhadhoyte. Ulaa samaa'ii afraffaa dhadhoyte. Yeroo inni gadi deebi'ee ol ka'us ulaa shanaffaa dhayxee dhodhoyte. Allahu Akbariin inni asii Allahu Akbar jedhu kun. Osoo oofaa jiruu yeroo Allahu Akbarii torbaffaarra gahu yeroo inni Allahu Akbarii torbaffaa Allahu Akbar jedhu Allahu Akbariin torbaffaa tun wulaa samaa'ii torbaffaa dhayxee dhadhoyte. Yeroo tana Jibriiliin yaa Rabbii kiyya gabricha kee kan rakkatee jiruutu wulaa ta'e dhadhahee jira irraa hin banaa jeen. Ee gabricha kiyya irraa wulaa bani jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaadha. San booda gabrichi kee kun dirmachuu wayii barbaada duuba na dhaqqabi ja'a niin dhaqqabaa jeeni. Ee gabricha kiyya kana dhaqqabi jeen Rabbiinis. Namtichi yeroo salaata isaa fixachuudhaaf attahiyyaatu salaamtaa assalaamu alaikum je'ee baafatee assalaamu alaikum je'ee baafatu. Huccuma waan nama huccuu adii wayii kaatee jiru. Huccuu wayii. adii kaatee jiru tokko kanuma akkanatti dhufee jiru eeboo harkaa qaba yookaan waraana wayii harkaa qaba. Namticha silaa na ajjeesuudhaaf na eeggachaa jiru sanii diriinsa inni direen namticha lafaa walitti gadi maxxanse jedhe. Yeroo nani salaamtaa baafadhee if biratti ichi ilaalu namtichi lafaa waywaata. Lafa tanaa walitti hidhamee diriinsa ajaa'ibaa diramee lafaa gangalata. Yeroo sanii namtichi kun ol ka'ee, yaa Rabbii kiyya, arrallee ati anuma dhaqqabdee je'ee Rabbi ofii galatoonfate. Osoon gaafaan balloo keessa jiru hariiroo si waliin uumuu baadhe, arra gaafaan rakkoo keessa jiru kana nan dhaqqabdu turte je'ee, tan duraan rakkoo keessattis Rabbii ofiitii wajjin hariiroo uume irratti alhamdulillaahi je'ee, tan fuulduraatiifis gammachuu guddaan itti dhaga'amtee akka ganumaafuu hariiroon Rabbii isaatii fi isa jidduutti cimu isa taasisee faaruu Rabbii galateeffate. Sababa hariiroo Rabbii wajjin inni qabaachuutiin rakaa lamaan Rabbiin isa. Qissaa tana keessatti wanni nuti barre, hariiroo Rabbii wajjin qabaachuun kee gaafa guyyaa rakkoo keessaa si fura jechuu isirraa baranne. Anaa fi isinis warra yeroo balloo hariiroo Rabbii wajjin uumee gaafa guyyaa rakkoo Rabbiin isa fure Rabbi nu haa taasisu. Akka qissaa biraatiin walitti deebinutti, assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu.